Mee dhabeetti itti dabaladha. Mee laatamee qoyi laatamee itti dabaladha. Kennaa qashtii ta'u. Laazimaa na bira dhufuu qabdi isheen har'a. Aloo Abibti. Dhuftanii hoo manatti isin eegaa jira waan ta'eef. Barcaa akka ajaa'ibaa kana qopheessee lafa waan hundaaf isiniif qopheessee isin eegaa jira waan ta'eef seenaa yaada kottan isin jedha. Arrabo. Duba sa'aan sa'a meeqa sa'aan sa'a mee sa'a laale sa'aan sa'a laaqanaati bar. I still love you. Abibti kottu akkuma namni madarsaan jirtutti shawwitiiti kottu isin jedha amma dhali. Adoo ammallee obboleessi illee waan jiru waan ta'eef adoo mana hin dhufne atattaman naa kottu dafiiti. Akkasumaan jedhu fa'a. Ayyee si eegaa jira dafii kottu. Taate beeku kiyya maal. Baay'ee nagaatti. Dhaabitti dhufuu jirtu waan taateef ammoo akka isheen eegasee gabaraa godhataatiin eegaa. Eenyu? Maal gara nurraa deemaa agartu maali? Dhageenyu. Deemaa irraa amantu dura. Eenyu eenyu eechaa ol dura. Waan ilaalu jira maal ilaalu jirti? Quraana. Maali sirba kee barbaadu jirti moo oduu? Maali waan nummaan bilbila kana keessa eegaa oltu gudee hundatti? Nama hin barreessa asirraa sudeessi quraana baran. Sudeessi eenyu sabi sudeessi hun meeqaa jira gosa meeqaa sudeessi meeqaa jira? Sudeessi kana quraana. Hayimoodhaa meeqaa jira kabanatanii wajjin haasawan. Quraanni. Sa'aan dhaggeesse haa quraan ittiin deemu amma sheekni. Duba qoonqoo kamiin ta'a? Amma Silaa ganduma irra deemee gisee hundee dubatii yaa wajjin waa nyaataa oolaa beektaa? Si galee? Duuba sa'aan quraana ittiin dhaggeesse kan dirree lafa bitee ittiin jira. Quraana gisee hunda. Nama qaba. Jechuun yamma kana wayina beeka. Kanatti shawwadanii. Yaa Rabbi biyya Hey, gabbee. Beekni maati balbatu kan dafii kottu si jedhe bitaa si duuba garuu akka madrasaan cufaa jirtu si quba waan sila. Naguma kunuunni quraanaa jiru ni beeka. Aishii. Akkasitti biraa akkamitti fayyaa Nagaa galata rabbi. Yaada kee Baga malee naatti facceessi kadhatti. yaada kee malee numaan jira. Allah nummaa akkasumatti si yaade Ati na jira. yaaddu garuu. Eh? Ati na yaaddu. Anis akkasumatti si yaade jira. Yaada kee hin qabu. Oomi maa yaada kan kee maaltti hin qabne miti naafuu qorcaa qopheessitti na kanas taa'ee si eegu jira. Na barcheessi mee achitti yaada kee. Yaadoo kee Nama yaada kee qabu fakkaata. Duraan kiiloo 70n ture. Yaada kee irraa amma kiiloo 30tti nyaatee. Abshir. Na qofa jira namni. Si nyaachisaa abshir. Vitaamina naa deebisuu. Siif hin deebisa qajeelatti. Ah. Duraan see daawwatu sanu anaa yaada kee qabu daawwattee turte. Akkasii namatiin kun xiqqaate amma amatti 5 geenye jaalala irratti. Maal na gaafatu deemta immoo silaa ee. Ani gubaa mujaalala kana eenyaa kanaan si gaafatu deema. Ni jaalatti na gaafattu maaltu. Waan si gaafatu beekta. Na jaalachaa turte wal jaalachaa turre maal jechuun. Ee. Gaafni wal fuunu kun gaafni wal dhufnu yoomi hanga yoom waliin akkana jiran waraqaan teessii dhumte fixatte yoom na fuuta ree qiyaama na fuuta. Te masluufi keeraa yana irraa jette. Masluufa kiyya tanii masluufa baree akkana tattaa dur waliin galleetti. Dila kana jaalalaa waliin jirra halkan qaaxaraa wal bulchaa yaada wal bira waan. Duuba warra keenya irraa hin dandeenye amma qeensi tanallee irraa akka balleessanii isaan amma borillee masluufa kee kana irraa muratan an akkamittiin jiraadha biyya namaa kana Haa yoom keessa. na fuuta ree fuudhi keenya yoom ree. Fuudhi keenya gaafa achi bahee sitti hima. Akka nama kaadee miti maal siyaasa kanatti. Waan nama aarsaa turan. Nafsi na haarin kaa. Amata dila kana kana soo jiraadhe warra keessa wal jaalachiise dura. Narallee jaalala agartu. Aa warri kennu wal jaalatu. Anumaasi wal jaalatu. Roksiin duba arboota nallee agartu narratti illee dawwan nallee beektu sillee beektu. Got him! Got him! Meeqa jira isii booda. Idmee la imo la WhatsApp, la Facebook, la TikTok. Kanuma maal jedhan. Sa'ootii jaan tura irraa madrasatti hin kunne. Hagammaan tanaa madrasaan kun akka maqaa haddaa farda jiru madrasaan kun kan ishii qofa adda. Qoonqoon nu bitte nyaanni kun mana tokko illee hin jiru. Mana qofa ishee kanatti hin bilbilee ilaala wayi. Sa'a laaqanaa takkaa laaqana nyaannee hin beeknu gisee hunda. Salaam alaikum. Alaikum salaam warahmatullah. Akkam nagaa? Nagaami? Fayya alhamdulillah. Ana Muhammadi. Obboleessa Gashituuti. Gaafachii obboleettii madrasaa fidee naga san nagaashan. Ana. Ganama deeman arraan tana ijoollee madrasaadhaan galle sa'aatii itti dabaltan moo maal hin garre? Galgala kana. Arraba egaa jummataa nu bira madrasaan hin jiru. Riftii. Yoo madrasaa jettee ganamaan deemtee miti silaa gisee laaqana namni godhu osoo kaasee kuttee waa hunda fudhatteeti madrasaa biraa jira. Mugaa madrasaan gaa hedduu jira madrasaan biraa jiraatullee waan beekne gaa achi kutuun dhabdu malee. Sheekha gaa ajaa'ibaa hokaa duuba ijoollee yoo achi ta'e kaa akkaataa itti faamilii wajji jiraatanis gorsaaree waan quraana qofaa barsiisan quraanni kunillee yoo waa hunda wajji faamilii wajji gorsan malee hin taatu. Ayyee. Ayyee ayyee. Ayyee galatooma sheekha. Ayyee ayyee. Hayy. Madrasaa biraa jira booda isin guyyaa madrasaa jettee kaatee deemte. Masaa tana. Dhiisi gaa nu dhufti mee. Bilbili taatu hin dalagu. Akkam? Nagaame. Nagaa. Nagaa akkam? Nagaa taa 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 taa. Fayyaa. Nagaa. Jirtu. Nagaa taa sheekh. Alhamdulillah. Baga dhuftanii taa taa. Nagaa qabdani. Nagaa akkam? Odees. Alhamdulillah kam? Kam? Baga dhufte sheekh. Ah. Sheekh. Sheekh egaa waan inni si yaameef. Ayyee. Eh? Ayyee. Imaan qamaatanii isa? Maaltu nuumi? Akkas hin xixxanii. Waan inni si yaameef beektaa? Obboleeyyiin jiituun nama nagaa biyyaa dhufe. Namootuma akkanaatu barsiisee beekte asitti. Si galee? Saniifin kaase yaamee kaa. Amma isiin gisee hunda sheekaan na yaame sheekaatu kana jee hunda an dhugumaan si yaamere. Har'a Eegaan si bilbilee booda addanaa baafte booda kaa waan inni si yaameef maqallee maa isin bada. Maqaan maa isin bada sheekaan nu yaame kan maan tana silaa madarasaan hin jirre sheekaan nu yaame. Maqaan isin badee mire. Egaa sheekota hundaa akka maqaan hin banne. Sheekotiin teenya nuu kabajaadha. Sanii fi mudawwara waa hunda ofirraa yaasi akkanatti uffadhu iyyaaloo fakkaadhu kottu siin jee beekadhu. Isiinuu godhu isin gartamee waan isin jechuu teessu. Sheekaan na yaame. Sheekaan nu tursiise. Mee namni tanaafin si yaame sheekh. Har'a mee waa hunda gartaa namni illee waa hunda irraa fudhatu namni illee akka gorsa irraa fudhatu. Salaamu alaikum. Alaikum salaam. Salaam alaikum. Maal? Eessaa dhufte amma zaatan? Quraana? Quraana. As akkuma ijoolleen qaba ashanguliitii ishee ta'e. Isaan dabaree bakka biraa quraana waan Eessaan dhufan? Quraanni jira amma? Arrabni jira? Ni jira. Arra jimmaadhaa isii isheen jimmaadhaan jiru ji'a teessaa quraana biraa dhayite. Sheekumaa koo ta'an jiru. Walii galle hayyee. Sheeka kan biraa jira isheen kana malee. Anyu. Isheen inni jiraachuu mala dhugaadha. Sheeka biraa uummattee jirti. Ana kanaa seene beekta. Isuma akka sheekaa waan Rakkoon kee tana. Laaqana mataa sana gootu dhuftee naa gootaas laata kee yaada keetti. Sheekaa nu tursiise sheekaa. Sheeka kam? Sheekaa nu qoraasisu. Ati sheekallee ifii maqaa balleessa sheekallee maqaa balleessuu deemta. Sheeka maqaan balleessinaa sheekni waan ta'e hin qabu. Duba sa'a suu sheekaa nu wajjin. Iqaaba bara akka waan gartee sunnaadha bara iqaaba jechuun ittiin waa hatii fi miti bara. Hattu yoo sheeka sana bilbilee yaamee umma. Ijoollee hojii qaraaniin. Eh? Ijoollee hojii qaraaniin irratti hin dawwalanii dubbista. Bar sheekarratti hin jee sheeka. Sheekha kamtu si yaame maqaa nu balleessina. Got him! Got him!